وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, galanni haa ga'u. Alhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebise. Tafsiira suuratu Ruum keessa jirraa. من عمل صالحا فلأنفسهم يحمدون jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. يمدحون، بمعنى من عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. Wanni ja'uuf Rabbi subhaanahu wa ta'ala afaa gartee namni dalagaa gaarii dalage, namni Rabbitti amanee waan gaarii dalage, namni Rabbitti amanee kheyrii dalage, ifumaaf afaasaa ka gartee jannata keeysaa afate, qopheeffate jannata jechuu. Kabadii dalagees ifumaaf mana hidhaa qopheeffate. Achitti dhaabne. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات waan ja'u Rabbi subhaanahu wa ta'ala. ليجزي الذين آمنوا بالله وعملوا أعمال الصالحات. ليجزي galata galchuuf Rabbi subhaanahu wa ta'ala wanni kas godheef, wanni kasitti gartee afaasan qopheeyseef. ليجزي galata galchuuf الذين isaanowwan آمنوا amanan بالله Rabbitti amanan, amananii وعملوا الصالحات dalagaa gaarii warra dalage، التي ترضي ربهم gartee dalagaa gaarii Rabbi isaanii gartee jaalachiiftu, Rabbi isaanii gammachiiftu warra dalage jechu. من فضله tola isaarraa. ليجزي galata galchuuf Rabbi subhaanahu wa ta'ala الذين isaanowwan آمنوا warra amane، آمنوا بالله واليوم الآخر وعملوا warra dalage الصالحات dalagaa gaggaarii warra dalage، من فضله tola isaarraa. إنه ربي سبحانه وتعالى لا يحب hin jaalatu الكافرين kaafira hin jaalatu. إنه ربي سبحانه وتعالى لا يحب hin jaalatu الكافرين kaafira hin jaalatu. Duuba kaafira gartee duniyaatti kannun akkana gartee waa'ee duniyaa ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Kana godhuun duniyaa irraa barnoota kannuufiin, duniyaa garteetti kannuun, isaan duniyaatti cabsuun jaalachuu miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala إن الله يعطي الدنيا من يحب ومن لا يحب. Rabbiin duniyaa nama jaalatuu fi kan jaalanneefis ni kanna. Tanaafuun eegin gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala إنه ربي لا يحب hin jaalatu الكافرين kaafira hin jaalatu, hin jaalatu abadan. Eegasii waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala: ومن آياته التي تدل على وحدانية الله، ومن آياته العظيمة الدالة ta nama qajeelchitu, aayata tokkichummaa Rabbiin nama qajeelchiturra أن يرسل الرياح، أن يرسل gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bubbisu, ni bubbisa, gallakkisa. Qilleensa kana baararraa ka ka'u jira, qilleensi ka gartee bahaadhiyarraa ka'u jira. ومن آياته التي تدل على وحدانية الله أن يرسل ربي سبحانه وتعالى ergu kaasu الرياح. رياح jammii fi gartee mufrada yoo dhufte, jammitti heddummaаттee yoo dhufte, qilleensi heddummaatee yoo dhufe, الرياح yoo jee jammitti yoo dhufe, qilleensa raamataati. Qilleensi yeroo hedduu mufrada yookaan singularitti wayta dhufe azaaba, adaaba. Quraana keessatti bikka takka takkatti akka raamataatti dhufa malee hin dhufu irra guddaa jechuudha. Tanaaf asitti taammaatun jammiidhaan dhuftee. Heddumminaan dhuftee taraamataati. Wa min aayaatihi allatii tadullu alaa waadaaniyyatillah, aayata tokkichummaa Rabbii nama qajeelchu, an yursila, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, an yab'atha, an yursila bimaana an yab'asa, bubbisu, arriyaaha, bubbeewwan jechuu, qilleensa, mubashiraatiin, ta nama gammachiiftu, mubashiraatiin, ta nama gammachiiftu, qilleensa gartee duumeeysa oofee rooba fidee ummata gammachiisu. Qilleensi kun liyudhiiqakum min rahmatii, liyudhiiqakum, isin dhandhamsiisuuf, min rahmatii, gartee rooba isaa jechuudha. Min rahmatihi, rooba isaarraa, liyudhiiqakum, isin dhandhamsiisuuf, akka isinii roobuuf, min rahmatii, rahmata isaa, rooba. Walitajri, akka deemtuufi, biamrihi ay bimashi'atii, fedhinnaa isaatiin, bimashi'atillah, walitajri, akka deemtuuf. Idan duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jedhu: wa min aayaatihi allati tadullu alaa waadaaniyatillah, tokkichummaa Rabbi nama qajeelchitu, ka dandeeytii tana malee isa malee nam tokko kan qabne si garsiiftu, an yursila riyaaha, an yab'atha riyaaha, gartee qilleensa gartee ergu, mubashiraatin, an yab'atha arriyaaha, qilleensa, tubashiru al-ibaad biqurbi nuzuuli al-maxar. Aboo, roobni dhufe, bubbeen tun ta roobaati jaan. Warri keenyaa ni beeka, bubbeen tun ta roobaati, tan ta rooba dabarsituus ni beekan. Ta rooba akka jiru dabarsituu jira, bubbee ta rooba fidduu jira. Tun immoo gartee arriyaah mubashiraatin ay tubashiru al-ibaad biqurbi nuzuuli al-maxar, roobni gartee bu'uuf dhufuun dhiyaachuu gammachiisa. Bubbeen dabarraan roobni dhufe jechuudha. Liyudhiiqakum, jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala, liyudhiiqakum ayyuha annaas min rahmatii bima yaxsalu ba'da al-maxar, rahmata isaatiin gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala rooba dhawwu isinii godha. Walitajriya alfulku, walitajriya, akka deemtuu fi, alfulku, dooniin, ee assufnu jechuu, biamrihi ee biamrillah, walitajriya alfulku ee assufnu, dooniin, fi lbahri ee ala albahri, bimashiyatii, biamrihi ay bimashiyatii, fedhinnaa Rabbiitiin. Dooniin fedhinnaa Rabbiitiin deemti. Ajaa'iba! Yoo Rabbiin hin feene achuman liqimtee gartee bishaan isii liqimsa. Walitajrii, akka deemtuufi, alfulku ee assufnu, dooniin, biamrihi ay bimashiyatii, fedhinnaa Rabbiitiin. Walitabtaguu, akka barbaaddattaniif, min fadlihii, naggada gartee deemtanii, walitabtaguu, walitaxlubuu, akka barbaaddan, min fadlihi bittijaarati fil bahar, baara gubbaa deemaa naggadadha, deemaa dalagadha. Markaba gartee guutuu konteenara meeqa fe'ii fidadhu, feetu makiinaa irra fe'i, feetu waan feete irra fe'i, deem dalagadhu baara gubbaa. Walitabtaguu ay walitaxlubuu, akka barbaaddaniif, min fadlihii, tola isaarraa, attijaara, naggada gartee naggadadha. Baabu attijaaratu alal bahar jee fida Imaam Bukhari, baabu attijaaratu alal bahar. Walitabtaguu min fadlihi wala'allakum tashkuruun, walitabtaguu, akka walitaxlubuu, akka barbaaddaniif, min fadlihi, tola isaarraa. Egaa wala'allakum tashkuruuna ni'ama Allaahi alaykum fayudhiiqakum minaha, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rooba isin dandamsiise, baara gubbaa isin oofe, naggadaaf rooba isinii roobe, biqila isinii biqilche. Wala'allakum tashkuruuna, likay tashkuruuna, akka gartee Rabbiif subhaanahu wa ta'ala galata galchitan. Eyna shukru? ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد، ولئن كفرتم بنعمة الله إن عذابي لشديد. Akkas jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, qananii tiyya yoo kafartan adaabni kiyya isin eeggata. Yoo galata naa galchitan xiqqoo harkattanitti isiniif itti hidhaa. Ziyaadaa Rabbiin akka waa sii hidhau yoo feete ta qabdu alhamdulillaahi ja'i. Ta harkaa qabduun Rabbii galata galchi. Rabbi subhaanahu wa ta'ala galata galchi. Ta harkaa qabdu irratti jechuudha. Waan harkaa qabdu irratti. Rabbiif subhaanahu wa ta'ala galata galchi. Wahaakadaa. Wahaakadaa. Idan walitajri alfulku biamrihi. Idan Rabbi subhaanahu wa ta'ala ka gartee qilleensa gartee bubbee baara irraa kaasee bikka fedhe irraa fidee duumeysa ooftee qilleensa gartee duumeysa oofee roobni akka roobu godhu. Mee kana namni godhu jira? Rabbi jettanii warri isin anaa asitti gabbartan ka kana godhu jira? Jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin jiru. Walitajri alfulka, dooniin akka deemtuuf, bi'amrihi ay bimashi'atii, walitajri akka deemtuuf, alfulka ay assufna, bi'amrihi ay bimashi'atii, walitabtaguu akka barbaaddan, walitaxlubuu akka barbaaddattan, min fadlihi ay min attijaara naggada, wala'allakum tashkuruuna likay tashkuruuna akka Rabbiin galata galchitan. Walaqad la wallaahi arsalnaa ni ergine, min qablika si duratti, rusulan ergamtoota ergine, ilaa qawmii ummata isaaniitti ni ergine yaa ergamaa kiyya. Fajaa'ahum isaanitti dhufe, fajaa'uuhum isaanitti dhufan, fajaa'uuhum isaanitti dhufan, bilbayyinaat ey arrusul jechu, bilbayyinaat ey bilwaadihaat, hujjaa ifa been isaanitti dhufan, ragaa ifa been isaanitti dhufan. Aya dhufanoo maal godhanre? Walaqad la wallaahi arsalnaa ni ergine yaa ergamaa kiyya, min qablika si duratti ni ergine, rusulan ergamtoota ergine, ilaa qawmiihim ummata isaaniitti ergine, fajaa'uuhum isaanitti dhufan, maaliin? Bilbayyinaat, ragaa ifa been, hujjaa ifa been isaanitti dhufne, isaanitti dhufan ambiyaan isaanii jechuu. Fakafaruu bee itti kafran jechuu dubbiin. Fantaqamnaa duuba gartee haluurraa baane, min alladhiina ajramuu warra gartee mujrima Rabbitti kafre, ambiyaa tanatti kafranii deemaa jedhanii gandaa ari'e, gandaa ari'an haluurraa baane jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wakaana haqqan, haqqan haqa gartee, alaynaa nurratti, nasrul mu'miniina mu'mintootaaf tumsuun nurratti dirqama jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idan haadaa tasliyatu ala nabii saa sallam, ergamaa Rabbii gartee taaziyaa, abshir. Namni kun gartee nama namni irraa du'e gartee gizee dheyxu gartee namayyuu karaa keenya abshir jaaniin, taaziyaa gartee abshir, si qofaa miti, ambiyaa hedduu si dura kijibsiifame. Si qofan seyin, Qureesh si qofa kijibsiifte seyin, ambiyaa hedduu gartee kan nuti ergine warra gartee si dura gartee kijibsiisan hangan qaban, abshir. Walaqad la wallaahi arsalnaa ni ergine, min qablika si duratti, rusulan ergamtoota, ilaa qawmiihim ummata isaaniitti, fajaa'uuhum isaanitti dhufan, bilbayyinaati ay bilhujaji alwaadih, ragaa ifa been isaanitti dhufan. Fantaqamnaa minhu, fantaqamnaa duuba haluurraa baane, min alladhiina isaanowwan ajramuu. Haadhihi tasliyatun min Allah, taaziyaa gartee Rabbi biraa taate, licibaadihi, licabdihi wa rasuulihi, gabricha isaa ergamaa Rabbi rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alay, abshir. Wain kadhabahu kathiirun min qawmihi wa min annaas, ilaaladhu, biannahu irra guddaa gartee ambiyaa, irra guddaa ambiyaa warra ummata isaaniitti dhufe, faqad kudhibat rusulun almutaqaddimuuna, yani fain kadhabahu kasiirun min qawmihi, irra guddaan ummanni kee yoo kasa kijibsiisu taate yaa ergamaa kiyya, egaa faqad kudhibat kijibsiifamtee jirti, arrusulu ergamtoonni, almutaqaddimuuna warri si dura jiran ummanni isaanii kijibsanii jiran. وكان حقا حق غرتي، وحق أوجبه على نفسي، حق أوجبه على نفسي ربي سبحانه وتعالى. Dirqama gartee lubbuu tiyya irratti jee Rabbal Izzati wal Jalaal. Maaliif? Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Yani.